Tibaran matansa isani tumurani gabar olud afjru barresitoni yokan namoni kitaba kana barresani bu abaye duke sakat amuran kuno kitabota dadda qabatani gabar olchudaf qopi rajaran as studio minnesota yokan mume minnesota ke satti kan argamu mo barresa kan taefi kitabcha matanse gabar olchudaf kan as affair gamada hussein akasuma se kan indi wolin barresse awal indi sawajini matadure kitabcha mo hamba hayota kan jedu fi ke sumattu mamak sa ormo ratti kan hundaida gama tora skype tina mo magala calgary canada ra obo muhammad usmani muhammad's mission ke chudan kitaba kana barresani gabar ol chudaf ega namonni barrefama kana yokan bu abaye duke sa qatamurani barresan kitaba akamitin nutazban umanno akamin san simata kan jedu fi ga qopya da qabanne kalati dan tamsa sakenya kanan dabar sajira ammasi nuwajjin tura gara ke sumuta kenyatti maritti dabarra nuwalin tura namas afera keny me islaman duradurso gamada na dufun sinjada baga dufte galatoni atle baga naga na edde jada obo mama desini si tura skype tin canada calgary gerra baga naga nuftani sinjada baga naga sinjada tole game akuma dati islaman gudura jal kabani adan romo ammoq aman kallatti dam nabrakat argamu gamada wante fi asirran jal qabe sinittin ana me gamada sena majreenya kan keti raakanu gababatti me bakki dalota guddinna keti ste halli barum sakan keti mutanno fo gumman barre famarra qabdu ho mal fakata me akira jal qamnu bareda ani kadalade orome nanno romea amma dur ani rombi jiru tan sagal tan sagal biya bae yero na ci juro bale da me wa mama marsidi ta ka tae nanno magala dulati dalade bara yo san yo biya bauti high school ayun finnen warmata bi barum sabaradde warmata bi yo da san fudanne ture acci ba kanne ammo kenya sene kenya sagal tammi sagal raga kumala marshani jalqaba kenya ture acci kae ma su dufe agas dufe agadan damen maati gargaru fi dala gurra ture barum salle agadan de baradde dande think ya wa afani barresu ogumma afani gabadde suntane kuqama afan kenna ka kapsole akama isani fa namoni heddu wore gamu guddatti kafalani dufan kana wa godu qamna nu le agadan de nen namu wan namni igena ma kenni fudate acci na fu suntane hagadan de nulle wan namni fidenu kenne kana bakka takkan gawu qamna wan jedu amle neke sature mamma aksota kanni nirona woli ko cero kenya fona bagaju takatakan nama adada mamma kanni kawata agale woli ko ce kan le fa mo kitab ingle fa ci nama na versi su namo saiba o iti kawata re sai trafu da de quotation ammo galme adunya ra barbade wonni kuni mamma ka kana ammo wala village chota hayota ka dadda bakka dadda ra o ganota adunya tana ra woli goromani yo woli qabame akka tokkotti kalaay nama kenna kana yaada jijjiru danda cuman afan kenna le guddisa yaadaan le namni ke sabilchaachu danda waande ka jedu fi jal qabarra imala barre fama ke titti sente me ke sattu qabiye kitabicha ke ratti tidufna mata dure sa malakata fi malrattu ndofti akabarre site si mari ke ne ke satti kan kamta me obo mamad gama ke sanitti yo de be akuma gamada ga fadetti ga fi wal fakatu bakka dalota ke sani barbi yarabatan akasmas kanada ke saw gota me ka fakaturtan me sena jirenye ke sani gababatti noima ga ani bikini tidalade wali jama genda musajima jama wachuge genda amatasuntuki nano san jama ogorra hararge takaw namgede nana meta leni jani nano san tidalade taloni hiya na torbat to jahatamitti barnoon xiyet bille yon deeye barnoot amantiitiin baradde ture tubaatani tokkotti biya bahe achi booda somali seene militera kolleji militera seene achuma kapso seene yeroo dheertuu kapso xeysan ture addabilisummaa oromooti wajjiniin ture
achibu deeme naannawa sagaltamii wanni seenee Kanadaa seenee Toronto irraa achi booda Calgaryitti godaanee Calgaryin jiraadha. Ilmaan sadii wajjin jiraadha. Warra hiyyaa wajjin akkasittiin jiraachuu ture biqiniin tureessanii jechuudha. Obbo Mahmadii, achumarratti mee bu'aa bayii meeqa keessa qaxxaamurtanii kitaabni isin barreessitan kun Mohammadis Mission jedha. Maal jechuu Mission? Mohammadis Mission jechuun maal jechuudha? Akkasumas kitaabni kun afaan kamiin barraa'ee barreessuuf hoo maaltu isin kakaase? Fayyaadee tajuraati. Ani gaafaan biyyarraa deeme nama barnootaafiin deeme biyyoota alaatti baradhageetiin deeme yeroon Soomaaliyaa seenu haalli barnootaa sun warreen alatti masriiqa kana baratan biyya deebuun danda'anii Soomaalitti qabanii haa qabaman hayyoonnichi turanii sabaa sanitti warreen afran qalloodha. Achitti anaamata 12 karaan deemisaa kana malee karaa sanii miinaan jechuudhaan kara qabsootti qabanii mana barnootaa irree kara barnoota militarii namaysanii sabaa sanittiin achi qabsoo eegalee hayyoonni meeqaantonnis na bira dhumanii yeroo dheertuu qabsoo keessaas ture karaa dheeraa Somaalii fi biyya keessa miilaan deemuu ture adda bilisummaa Oromootiin argeessa jidduu deemuun ture saba saniin amma qabsoon maqaa kana wanniin na diqqee hedduu na rakkisee kitaabaan akka ta'e rakkoo gaafa saniiti waan namnillee amma hanga ammaatti hin katabinii fi hin barreessineef maqaa Mohammad Mission wanniin jeef Mohammad sun maqaa kiyya Mohammad Usmaan Naanjaanii Missioniin sun ergamoo uummata saniin na ergaanii yeroo biyyaa beekaa jaarraa abbaa gadaatii fi warra waaqoo akka waaqoo guutuufaatti nama deemee qabsoo biyyaa ba'ee miti nama barnootaaf deeme ammoo karaattiin jijjiiree ergamoo afrankalloo karaa san na deebisanii karaa san deebi'ee lolliinis waan karaa lamaaf Itoophiyaa fi Somaalii jidduu tureef jecha kitaaba kana ammallee na dirqisiise. Afaan Ingilizii katabee warri Somaaliitii fi warreen Habashaalleen naannoo sanitti uummata keenya fixuu ture akka arkan jedhee kitaaba kana barreesse jechuudha. Wanni na dirqisanii maqaan isaa. Obbo Mahmadii, kitaaba kana barreessuun duratti akka manaa kaaftanitti akka barumsaa fi ergamtan garama ergamtanii eenyutu isin ergee barumsa maaf addaan kuttan ammoo akkam taatan erga barumsa kuttanii addaan? Biyyatti barumsa wanni nuti barumsa mana barnootaa bareedaa mana wanniitiis hin qabnu hanga amma sagaliitiin baradhee waan amantiiti. Barnoonni hiyyeessuun barnoota mana barnootaa dhaqanii baratan yoon ta'initti muka jalattiin baradhee gaafa san uummanni keenya waan biitti Habashaa keessatti Itoophiyaan uummata keenyaaf mana barnootaa kennineef jecha uummanni keenya ala deemanii baratanii saniif jecha gaati keenyaan biyya irraa deemee biyya Soomaalii dhaqee achiiniin baajee achirraa warreen afran qalloo akka Amaxalii Qullubbii fa'aa jedhanii warreen hargeessa jiran karaa barnoota kaniin kutee deemee saniif kaniin itti deemurrallee nama isanii gama kolleejjii militaraa nageessanii achi keessaas nageessaniif waan Somaaliitii fi miti waan Oromoo kan baradhuu fi achitti kattii nama hoogganii fi akkatti qabsoo keessatti qabsoo godhanii san akkasitti na barsiisanii yeroo geesse 71 dhaqee jaarraan faan na dura hoggeessan baatii takka mookana hidhamanii. Akkasitti barnoota san seenee booda sanis muree gama qabsootiyyaa gaara seenee qabsoo eegale jechuudha. Kitaabni ergaa imala hedduu keessa qaxxaamurtanii waraana keessatti siifaa jee bayii hedduu keessa qaxxaamurtanii sadarkaa kana geettanii
biyota ala kanatti sammo jiraachuun yeroon isin argamu sadarkaa itti yeroo dhaban kanatti ammoo kitaaba kana barreessanii uummata biraan ga'uun bu'aa baay'ee duuna magaafata sanitti deebina waan keessa qaxxaamurtan mee kitaabichi kun erga maxxanfamee jedhe yoom gabaarra oola eessatti ammoo akkamitti ammoo namoonni kitaabicha kana argatanii isinirraa bituu danda'u? Yaa kitaabni kun hedduudha yeroo dheertuu narraa fudhate an hayyummaa agartee nama kitaaba katabuuf kitaaba kana qopheessine rakkoo quuqaa gaafasaniitii fi waan keessa dabre kanaatiin irratti hojjedhee yaadee rafuu dadhabee halkaniif guyyaa osoo na yaachisu yeroon biyyana dhufe osooti jireenii biyyanaa hamaa ta'uu amata 2000 irratti kitaaba kana eegalee amata 5 oggiin kitaaba kana magaalaarraan oolchaa uummata kiyyaaniin dhaqqabaa warra dhumesan namni haa arku kan namni hin arkin jiru miciyyooniin an dhalate kanarraa fayyaa dhabde achitti kitaabni kun dhaabbate ammallee hin dhiifne osootuma isiisattu amata 2012 tti maasitti deebi'ee hayyoota warra biyyanaa warra yuunivarsiitii Kaalgariitii fi reediirii wajjiinis walqunnamuudhaan naa wajjiin warreen qabsoo uummataatiif quuqaa qaban warreen faranjii naa wajji dhaabbachuudhaan kitaaba kana na qopheessisanii har'aan kana 2018 keessatti xumurree Frozen Press kampaniin jettu fudhattee Amazonii fi bikkayyutti addunyaa irratti isaan facaasanii ammaan tana ammoo 14 kitaaba kana qopheessine eebba qabna Kaalgariitti Sanoltaas Association Center bikka jedhamutti eebbisuuf teenya. Hayyoonni gariin Ameerikaa illee kana dhufna jedhanii jiranii gariin ammallee iskaayipiin wajjin qooda fudhata. Ammoo rakkoo warri diinagdee nu gargaara illee hedduu jira. Haa galatoomanii akkasii jechuudha. Iddoo galatoomaa isinitti hin deebi'a. Amma gara gammadaatti yoo dhufe kitaabni kan kee mata dureen akka amma arginutti hambaa hayyootaa jedha. Sii fi awwaalee Windiisaatu barreesse. Kitaabichi kun akka arginutti mammaaksa irratti hundaa'a. Akkasumas jechoota hayyootaa hedduu of keessaa qaba. Mee mammaaksa kana akkamitti argattee maaliifi namoonni dhalataan boodaa kun baay'inaanuu mammaaka hin beeknu? Mammaakamuuyyuu ammoo hiikaa isaatis hin beeknu. Mammaakota kana bifa kana fakkaatuun qindeessuun akkamitti argattee akkamitti eenyutu isin gargaara kitaaba kana sadarkaa kanaan ga'uuf? Namoota na gargaaran hedduu namoota baay'ee kana galata warra irra deebiseera. Addumattuu warroonni kallattiinii waan kanarratti na gargaaranii haga dhumaatu na waliin turan haadha warraa tiyya Mariyaam Qaasimfaa, obboleeyyan tiyya ijoollee biyyanatti ijoollee namni namaa qabu waan guddaa Finfinnee, Badhaatu, Sabboontuu warra jedhamantu jiranii warroonni sunniin daa'imman narraa qabu turanii jecha. Dalagaa barataa biyya kanatti waa barreessuun ni ulfaata. Jireenya waan nama gabrumsuuf jecha. Kabarumsa kiyyaa duratti irra siin deebine ani kitaaba iyyuu barreessuuf afaan rakkoo dhaloota biyyanaa mudatu keessaa tokko afaan Oromootiin baradhee sadarkaa kolleejaatiif yuunivarsiitiitti baradhee waa barreessuu hin danda'an. Wanni ana waa wayiin barreessuu danda'u afaan Ingiliffaa qofa afaan lammaffaati jecha. Garuu wanni ani afaan kana akkanatti barreessuu yaadeef yoo jiraate yoo ana hammaa gana rakkadhu taate ijoolleen duubaan dhuftu hambama maqara kaleessa aadaa hin qabnu iyyuu hin dhabdi. Addunyaa kanarra wanni nu beeku qabaannu sanyummaa leellisuun farra. Eenyummaa ofii wallaalanii ammoo namaa gattaanii uuma namaa qofa fudhatanii baadhatanii deemuun illee salphinna. Waan kana lamaan madaala itti godhuu qabna. Yoo sanyummaa kiyya leellise farraa. Yoo ammoo waan qabu waan gaarii waan qabu aadaan afaan aadaa keenya keessaa tokko waan qabu kana waan ijoollee tiyyaan dabarsine ta'e yoo ka ittiin boone ittiin hin dubbanne ta'e woo kama namaa qofa baadhee uffadhee nyaadhee ka jiraadhu yoo ta'e
sunille salbenna obbo Muhammad worota duran durse namota bese nagargaran yokamati kiye kayer on nebra dabate suntane worota lubbu fitin gaga ama lubbu fitin digan kadogon gorelle kabekelle kawalla lelle worota afan ke nakana du afani debisani afan afan simbrajedam afan tindubanne tingamman ka stadion itijarame ke sedubatam worota godani hire kanani cufa mato romo qabsaato mato romo omara hayyoto mato romo marayyu galatoma jedan kamma karanu saqani karanu saqani guddati kafalani sadarka kanan gani jecha dega ma qabiye kitabatti ode bine fakkenya fi fula kudane ratti kanargu la kosa afortamitok ada fi adun hindo kattimale baddu jeda la kosa afortamila marra kanjuromo abar sigowa e banki tahayeda hika sambek tamam maka kana sima barrese wante okay ada fi aduni indo kattimale baddu adan namalle adan sabato kolle akuma kenna yolalte yero dira afan kun afan simbra afan gada ana afan duba hafata e lalamuyu wannu ummani tokko qabu ada ummani qabu tokko kessa afani yero dira akkanat ajocca laga ra gaddis nira qabame haga du'a gawt turuyu in banne muddate hadda qabsaawta ko bo Muhammadi miti namoni gafa sagaltami tokko daami biyese nani tinajari hadda anille timbone afan kana barres dubisu dende haga ummani tokko jurut akuma adunin dokanne in sente baati malen dokanne seenaan ummata tokkolle in badu yerof dokachu mala hacuca daddara kaka kajedu fi magnusun seena kana tifta me atima makota romon qabukesa kaneronda fakkenya si taufi kasamu kesa le simbanne mamakna tiyada to bekt mal once yasat askesa dubachun fene ammat dalaga nan fudachu fe dalaga hogbaruti garu mamakana tulukesa yero heddu tokumma ummata romo ka mayron fidde kana jaladani mamaka nattole yero heddu mata ke sakabadu ke sawa e waldidda da bole siyasa ummata romo kana ke sette humo ma walindenten ma gargar laltan jennani garat wali fayanun qamnefi ma walindenten rejenna wal male na mabrawanin qamnefi kajedu kana yero heddu mata ke sette jalachutu sababan isa ummanni romo nama isa tumsu amma dunyan betemale duranin qabutul kanafu kagaran walit fayan qamnelle ragudda waldaban kayo miti wonni waldabani teso waldabani le namni walinde ma amma le wonni ummanni hawasni ke nabefu qabatu bhaganu wakkana nama birana man walin dabatun qamnetti walin dabachu qamna haguma fede garanu walit tolu batuyu walmale wan biran qamne wante yo ammon walin dabatin kayonte nawan baddu adan afan wonnin walik qamne heddu wan baddu wali akumuhu mosan walmale wan biran qamnu walin demu dandau abanna jedani amanu qaman wan jede mata ke kesay yadu mamma ka yadadu ke sato kosani amalle aga siyasan abawrati tu wadawrati ni deni hula karacho fi jeden jedan hate waraddeti sokkite bakka hulla baraje moyidatte nanin achi warfide jenan badawrana hulan karatun sifagate hulla baran si diate jeden jedan akumasani injala dama makasanille dawole mata romotifi worota wanka nadi gani umriki ya ol itballe sanifi yero heddu akkamitti walin dalaguun itti ulfaate bayani daawata biraati wali galuun irratti laafa haga bakkanu akkam madura jedhe san walmale waan biraan qabnetti deeggarsa biraan qabnetti akkamitti waliin akka haga fedhanuu garaa keessan qinni jiraatu walin dalaguu dadhabanii deemanii nama biraa empaawar godhan nama biraati hunna siyaasaa kennanii waan jedhuuf.